Ta isinillee maltu waan gugurdootu ta tana caaltu jira. Baga Rabbi biyya isin fide. Isin haqiqatti biyya fajri keessa hin jirre keessatti fajri taatanii. Biyya aduun itti baane keessatti aduu islaamaa achi baaftanii. Jihaada guddaa gootanii Rabbi isinirra haa jaalatu. Ummata keennan har'aa ka asittuu akkamitti jiru achitti doggomee masjida hagamii adda godhatu, achitti doggomee jam'iyyaa godhatuun, achitti doggomee gartee maraakiza adda addaa godhatuun tuni gartee kennama Rabbiin kenne gartee nama keessaa fedhe kennu. Akkuma beektani doolaan Andalus firqaa gabaabduu isiitu banii Umawiyyootaa keessaa cehee biyya Aspaaniyaa dhaqe achitti dowlaa uume. Dowlaa Andalus jedhanii afzaada achii baafte ka Ibnu Khaldun faa, akka Ibni Hazmii faa, akka Ibnu Rushdii faa, ulamaa ajillaa mufakkirtoota Islaamaa ulamaa Andalus nani baase muhaajirtoota biyya Islaamaati. Isin har'a haqiiqatti nasaquma sanitti jirtani. Magaalaa hagas geettu, biyya hagas geettu Islaamummaatti akka waan jijjiirtaniif. Kuni fadli Rabbii keenna. Alhamdulillah. Akkuma jettan sani wallahi al-aziim nu ka asitti faayidatti hin jirre, ka asitti barakaa takka keessa hin jirre, ilmaan nama keenya ka alatti yaa'eeti gaaddu. Dargaggeessa biyya Arabaa seeni, ka gara madaarisaan seeni, dargaggeessa biyya Awurooppaa seeni, dargaggeessa biyya adda addaa seeni, ka har'a gartee shabaabummaan isaa dhiigni isaa gara biraa isa oofu, ka namni isa moggaa goree he'oo miti jechuun bira hin jirre. Yaada guddaa nutti ta'a. Kan wattumattuun tolle nu yaachisa. Laakiin isin immoo yaada san guddaa akka hiikkatu gootanii bani aadamii naanniga dhaabdanii naanniga kheyrii irraa obaaftanii ilmi keessan hidaayaa godhatee shari'a irratti wal fuudhee hidaayaa godhatee shari'a irratti wal dhalee shari'a irratti kitaaba Rabbii haffazee biyya san keessatti akkasitti deemuun keessan haadha min fadlillaahi alaykum. Kuni fadli Rabbiin keenya isinii godhe. Wallaahi namni asitti hafe fadli san hin arganne. Osoo argatellee akkasitti galatoomfamuu hin danda'u. Rabbi birallee nama birallee. Maaliif asitti awaana qaba? Asitti gartee aqaarib isaa keessa jira, biyya afaan isaa beektu keessa jira. Achitti ammoo uummata ajama waan takkaa wal hin galle, kan waan takkaa wal hin fakkaanne taqallub irratti taatanii kaniisaa isaanii bittanii masjida deebisuun keessan haadha min fadlillah. Alhamdulillah. Rabbi isinii godhe, ammallee Rabbi umurii isin haa kaahu. Waan isin harkaan qabattan keessatti barakaa Rabbi isinii haa godhu. Amiin. Adeemsi keessan achi teettanii amala sahaabaa dalagaa jirtanii isin toohannaa isin agarra. Mataa keessan irraa miti achirraa tarkaanfattanii ulamaa biyya kanaa akka biyya isaan ziyaaru gootanii akka inni nama laalu gootanii waan hagam itti kasaartanii funduqa hagam bulchitanii waan hedduu gootanii quba qabna kana kulli isa bakka bakka irraa waan isin dalaydan juhuuda keessan keessatti Rabbi gartee miizaana hasanaataa keessa Rabbi isin haa kaa'u. Amiin. Amiin. Jazaa waan ummata kana ummata mubaasara ummata faca'aa biyya ofiittuu of hin beekne biyya ambaatti afaan itti gootanii walitti qabdan jazaa ifaajee isaanii Rabbi isin haa deebi'u. Amiin. Ubaata keessa tartanii waan adda addaa kan isin qunname osoo xiqqollee of jala laalle macaaliin isin gootan isin dagachiifti. Ruqyaan isin ummataaf gartee isin ol aantummaan gartee isin ummataaf uumtan. Wallaahi namni islaama hin ta'in an eenyu jechuuf hin beeku. An akkasitti ilaala karaa kiyya. Namni islaama hin ta'in maa yaa'rif nafsahu laa yaa'rifu annahu man huwa jechuuf hin beeku. Xiqqollee isa irraa saalfannu. Isa kana akka inni of beeku akkasii gootanii karaa maraan itti siyaasaan dhuftellee ummata kana siyaasaa isaa afuu dhaabattanii haga isinitti aanjetti hafuura itti gootanii qilleensa itti afuuftanii akka namni isa sodaatu gootan biyya gabaabduu san keessatti magaalaa takka itti san keessatti irra guddaa akka ajjabutti soba kibba hedduun ima jirtu. Kuni kullin isinin tahee ulamaa akkanaan ta'e malee mufakkira tokkollee hin taane. Hatta daa'im mufakkirtoonni, namni mufakkira isin jedhu, namni mufakkira isaa fikiraa sana hojiirra oolchu ulamaa. Ulamaa biratti fikiraan sun hin fudhatamini. Bisu taate akka ijoolleen wayita yookaan korboo hodhattu yoo duydu bar isin jalaa ciiftu bisu waliin jettu. Bisuun sun hin taane jechuun hin fakkaatu. Kanaaf har'a ammoo Rabbi fideetiin bakka kana dhuftanii wajjin akkana taa'uu keessan Rabbii keenya itti galateeffanna. Rabbi itti shakkarra qabla kulli shay. Alhamdulillah. Isinillee isin shakkarraa akka itti dhuftanii bakki irraa dhuftan laaltanii akka garas hin deemnu nuun jettanii nu didiin kan nutti dhuftanii nu bira teettan. Galatooma, Rabbi jazaa isinii haa deebi'u. Jazaakumullahu khayran insha Allah. Yoo wajjin tutturuun argamee jedhamee waqtii arganne waan biraa ulamaa wajjin isinitti haasofna, addan haasofnu. Akkasuma jechuu hagas jechuu barbaadeetti. Rabbi jazaa isin haa deebi'u. Har'a dhuftanii mushaarakaa dawliyyaa tana dhufuu bichaa osoo hin ta'in ishaama keessatti gootanii aalima akkasii biyya san irraa asitti fiddanii akka inni mushaarakaa san godhu gootanii. Inni kun waan taphaatiin. هذا حياة يا شيخ. هذه هي الحياة. حياة حقيقة isii godhuun keessan waan guddaadha. Waan gurguddoo irratti nama guddatu isin galatoonfata. Anillee hadiisu shu'uun isaa jecha maaf hagana keessa ture malee ahlalleen ta'uuf kanallee haasa'uuf. Kanaaf inshaallah jazaakumullah.